كنافة أرى بطعم ما شاء الله أكمل سينت دوبا ما كيس جلتي برا يورف أسبرا غوتا شي سيد أسبرا غوتا نمني وقواتي سين لا إله إلا الله محمد رسول الله جلي دبسه سينا جشلا واو قالت بس كان عندي فيديو كنا قدام دول فضلت قالت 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 قوري ويا نعم جالالي ست ديبي جرا جالال غرا كيسات asuma ture amma gadi fagaatee galee jedhanii nama isa bira deemtee ji'a tokkos ta'e ji'a lamas hanga sitti fixetti hamma fayyitutti Said biraan dhabamini. Doktor kam sinjir? Hageen bira dheedama kennaa bitteetu waan deebite hawwii hojii gabbaa ture. Ani isa sitti muufin dhufeeyyuu durayyuu hawwii wajjini xiqqoo oduun na qabatee nan irraa fadhe jidduudhaan malee sitti muufan barbaadeyyuu anama baay'ee qubsadhe jira. Mee akkam suura? Na hollachiisaa. Mana kanaan bahin na godhaa. Hollachiisu. Kujjaaraan miti qabbana. Qabbana haa. Tokko jidduutti nyaata na nyaachisu. Oksijiinii aanan jira samuuna kana. Oksijiinii miti. Torbee tokkoof oksijiinii fudhachaa jira. Oksijiinii eessaa fudhataa? Nyaataan kan ibsitu. Ishee. Maaneerii bareedaa tokko jira. Maaneeriin qabdu miti. Maaneerii? Amma Kaatee birraa Said birrii kan ol kaa'ati akkaawuntii irra qabdu hin jiru sifan gurgura. Sifan gurgura. Bitaa dhonaan nyaata? Meeqaan gurgurta garuu? Diimaan sun 55,000. Gurraachi sun immoo 45,000. Inni akkanatti dheeratu weeviin sun immoo 35,000. Miicame immoo miicee kaaksii galchee ji'a sadii qofaan fayyadama. Guyyaa sadii? Xiqqishuudha bar wallaahi. Ittiin fayyadamne koo. Ji'a sadii? Bitadhu sadanuu bitadhu itti jijjiiramaa qaqqabaa jecha qunxaa kee uffattaa mana keessatti isa uffattee amaallalta. Saalfachiistii tuuyyasbaan kaameraan kiyya na mul'adhamti sirreessee hin jiru argata. Amma hawwiin gaggeessee zadeedhaan amma laphee Said keessa seenuudhaaf waa maladhee dhufe. Amma Said qofaa miti. Maaniyyuu garaa ishee keessa seena. Amma wanta kan eessatti gochuu qaba. Kuni kennaa guddaa. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah namiloo. Kana jechuun waa guddaa. Kennaa caale. Kennaa mana caaleedha. Baay'ee jaalatu. Aswayya miti guys. Akkam osoo godhe wayyaa. Immoo utaaluudhaaf namatti tola. Baay'ee namatti tola naata. Akka namatti tolu. Kanarra jiraachuu eddeedha nu gattee isheen biyyaa nyaattu. Garuu immoo guys kennaa maqaa rabbii qabattee uffata akkanaa maaliif uffatta warroota naan jettaniif ani waa biraa yaadeeti miti. Ani kennaa kennuufan bituuf hin dhufe malee waa biraa yaadeeti miti. Kennaa kan warri musliimaas warri kiristaanaas ni gurguru. Kennaa warroota musliimaatiif kennaa guddaa kennamuudha. Kana yaadeeti. Kanaaf warri kiristaanaas bitanii warra musliimaatiif ni kennu. Kennaa kana caalu jira hon jedhuun kennaa kana caalu hin jiru. Kennaa guddaan akka addunyaattuu ka jiru kana naan jedhanii kana naa kennanii kanaafan kana bitee dhufe waa'ee uffannaa kiyyaa hin laalinaa ani kennaa isaaniif bitee dhufe jechuudha. Akka jaalatanii immoo abdii guddaa qaba. Kanaaf wanti fuulduratti dhaabatu qaba. Kun akkana ta'uu qaba miti? Andee? Anchi? Akkana. Keet noo damee maxxaash? Imaanii koo kottume. Akkamitti osoo fannisneen wayya wanna kana. Kanammoo akkamitti fiddee dhuftee? Kennaasi biti. Reefu isin lachuu deemtanii turre eessan seentee damoo amma deebitee maaliif dhufte? Hawwii gaggeessee dhufuutti jira bara. Hawwii geessanii mana kee keessa ogulaalu waan akkamitti as seenuu feeteree duuba? Indeet gabbash እዚህ? Kuni bar mana koo duraaniitti nan beekaa bar qulfii ekstraayyuu qabaachuu hin danda'a bara. Waati yaaddu fageessitee hoo yaaddu ekstiraa qabaachuu hin danda'a. Innaa mana namaa cabsanii seenuun kun maal sitti fakkaata? Maal jechuu barbaaddeeti? Manni kiyya bar qulfii nan qaba baraan. Akkasii? Innaa kanaafuu yoo eega manni kee ta'e eega qulfii qabaatte dirqama mana cabsitu man bantee seenuu qabdaa?
ማረኮ ቀባ አማን kana dammoo maal goota kan argatti qabatanii dura uffannaa kee argitee jirta akka jettu argitee ati kana kalaalu qabdu anam intala kiristaanaa hoo ta'e fakkeenyaaf intala wala daalam jettee kennaa si bitee dhufe kenna maal jedhaa kun Muhammad Rasulullah maashaallah isa fidde kite maaliif fidde akkana jedhama shi isa fidde ani mana deemee achi deemeeti kennaa guddaa ummata muslimaatiif kennaan kennamu maali jee gaafannaan na idati moo kennaaree fi balleessitee deemte haaraani kennaa ummanni muslimaa mana isaati qabaachuu qabu maashaallah hedduu bareeda galatoomii anuu yuganaa bituuf yoo dura karoora qaba garuu ani sifa biti adde fidde kanaafuu ara bataam maashaallah akkamiin seente duuba mana keessa jirti bara yoo dhufu as bira goota shi sayid as bira goota namni oggoo achi seenu laa ilaaha illallah muhammad rasulullah jedhee dubbisee seena jechuudha. waaw galatoomii kan adde fidu kennaa guddaa iddoo ulfaadhatti galatoomii gawre wayya እንደገጠ naamate እና dasna jedhe ያራ rana qabbanee ture na ቀበና ture ati jamar namatti qorruun fakkaatu achumaan yeroo kennaa hagana ga'u kana qabattee maqaa rabbii qabattee dhuftu maal qabu akka ofirra buustee dhuftu akka tasaa waan biteef malee uffata akkana uffatanii waan akkana akka qabatan akkasuma sila laala osoo akkatti uffattee dhuftee kana caalaa gammadaa sila badambitti qabsi godhaayyuu Rakkoon qaban malee naa qafe. Ani kennaa kan akka bitu kan na kakkaase ani manni kun kiyya. Alhamdulillah. Manni kun kiyya keeti. Ani haadha manaa keeti. Mana kanaaf meeshaa qixxee bitee miti. Ani immoo meeshaa. meeshaa maali ani qixxee miti guutuu bitee Guutuu bitee ani guutuu ka caalu bitee. Maallaqa mana kiraan kafalu hin dhugu. Nyaadhu hin uffadhu jeen kana bitee dhufe rakkoon qabu shi saayidin jinqamiin boru naa galchita rakkoon qabu maali maallaqa kamiin kan kanatti bite maa kennaa nu fidee kennaa dabar eewa hoo cinqamte jedhete yoo cinqame sin jedhe eewa akka tasaa hoo cinqamte akkaawunti kiyya borsifan erga yaaddayin har'a waan aan godhaan tole hayyee galatoomi gaamma kennaa nu fidee kennaa jechuun naamiti naa fidii siin jedhe birri sii galchaa lakki isiin maashaallah dha kennaa ajaa'iba naa fidee Eko kennaan koo maashaallah ni beeka naabiti naa fidii sii galchaa jettee anuu yaadatti ture tokko asitti bitee ture maashaallah kennaa ajaa'iba ani bar maallaqa irraa fudhachuuf osoo hin ta'e garuu saayid hin cinqamu jettiin tun maalirra jirti mana kiraan kafallee jee cinqamee ati amma kennaa kana akkamitti yaaddee kan dhufteef maal ilaallateef kennaan waan viidiyoo reefii rifatteetiin waan taane haasofteef yeroo isaan osoo manatti hin galin fiidee deebitee dhuftee moo dhimma biraati moo ayyaana ilaallate moo maal ilaallate tokkoffaa viidiyoo kanaan na rifachiistanii jirtu lammaffaa immoo mana kana hooyaadu kana qofatu akka ta'e mana kana waa'ee viidiyoo waan galchu haa waraabdu viidiyoo mana kana qullaa isaa gatee biraa deemee miti amma ati meeshaa qixxee bittee jirtaa miti anis meeshaa qixxee bitee jira kanaaf manni kun kan keenya kan lamaanii keenya jechuudha. meeshaa gaaf dura duwwaa gootetti guuttee Guute. kanumaan guutte Guutu kana jechuun manni kee haalli kee keessi kee guutuudha. maashaallah dhugaa galatoomi hedduu galatoomi hedduu galatoomi faadhu miilli maal ta'e jira galatoomi sin koo ispoortii argatta galatoomi kalaas Rakkoon qabu. kennaa waan nu fiddeef amma yoo isi geegesse amma hin deemne haa deemne Nokkuba wallahi. maal sirku Wallahi baay'ee nokkuba. akkam maal maal sirku Ani isinitti nimne malee nokkuba jira ani samuun akka. Wallahi nokkuba jira. Maal sirku? Waan nan dhufa qoy. beenu kaa kimis geessina Laa qoy dhufe asuma na eegaa waa fide. maaliif taree wajji deemi ka dhukkubaa jira miti bakka si haa fidu hakimi si haa fidu Hin fedhu qoy asuma na eegi. indi wajji deemi ara wajji deemi hooy guud har'a moo maali addam jettiin Ani siree keessaan bira dhufeellee siree lakki kana siree kana bitee ala godheeyyuu siree illee naa kennaan jedhu ansolaa qabda ansoluma naa fidi ani siree irratti illee na cibsaa isiniin jedhu dhufee siree irratti illee isiniin jeequ siree gubbaallee hin koruu musin baqa hinoot firaashii illee bitadhee sayid nan bite barandarraa fiddeemu kun ala ana kaayim ire kuma naa baate duraan kan bitame ta'a
Kan duraan bitame gaafa si dhiistee deemte lamaan kan na dhiistee deemte. Bakka asirratti narrafa ji'a tokkoof naan dhukkubni kee ji'a tokkoof tura naan jedhani ji'uma tokko qofa naas ta'a. Jaalalli sitti deebi'ee jira. Eessa si deebi'e? Gara keessaatti. Dura eessa dhaqe? Asuma ture. Amma gadi fagaatee galee jedhanii. Nama isa bira deemtee ji'a tokkos ta'e ji'a lamas hanga sitti fixetti hamma fayyitutti Said biraan dhabamini. Doktora kam sin jedhe? Hageen bira dheedha amma kennaa bitteetu waan dheebite hawwii hojii gabbaa ture. Ani isa sitti muufin dhufeeyyuu durayyuu hawwii wajjini xiqqoo oduun na qabatee nan irraafadhe jidduudhaan malee sitti muufan barbaadeyyuu anama baay'ee dhukkubsadhe jira. Mee akkam si godha? Na hollachiisaa. Mana kanaan bahin hin bahin na godhaa. Si hollachiisa. Kun jaalalaa miti qabbana. Qabbana hafa. Tokko jidduutti nyaata na nyaachisu. Oksijinii aanan jira samuuna kana. Oksijinii aanan torbee tokkoof oksijinii fudhachaa jira. Oksijinii eessaa fudhataa? Nyaata oksijinii rabbiitiin hin jiraachaa jira. Maarreen hunduu kan rabbiitiin jiraataa jira. Kiyya adda. Ati kan fudhattire? VIP dha kiyya. Akkasii? Rabbi koo asii kenna? Jabaadhu amma tapha kan kennurraa dhiisiti. Maali yaadde qo'atamu? Itti turaan nu dhiiste deemte amma bultii kenna waan nu jeeqa maali nu jeeqa? Ani bultii keessan hin jeequ. Nama isin ergemo maali wanni mucoo jeequ barbaadaniif? Laal Said. Jalaan jeeqana moo dirqama isin jecha mana dhokadhee galuu qaba mana gadhiisuu? Laa wallahi akkasii miti Said. Ana mala manyitaa beetii kanas hin darbu. Asumatti TV kiyya guddicha kana dhimbantu waan barbaade taa'ee nan laala. Isin ciistanii waan barbaadan godhaa. Sagalee bichaa hin baasina. Eenyu si amma kasii erge dammanyaa kan keessan? Wallahi miti. Ka gaaf dur meeshaa sirraa bite? Wallahi miti. Si erge moo? Ani maaliif amma nu achi ciisnaa ati as ciista? Kana fe'uu heddama maali? Yaasuusu fidde? Haala miti Said. Osoo garuu osoo gurgurtee moo maallaqa bareeda baasa bara. Yaada bareeda barkuu Said. Garuu ani hin gurguru. Yaada hin qabnuti yoo gurguru yaada qabaatte malee. Haaraan hin gurguru ani Said hin gurguru maashaallah isiniif haa ta'an. Ani taa'ee meeshuma keessan isinifan eegan doom hattuu zamanaa maraatte jedhan akka wayishii godha jedhan. Hattuu hattuu baree uffattes waa xiqqaa fuuldura uffattee deemti akkan keessuus ni feetu guutuu. Hattuudha naan jechaa taare. Siin jaraan jiru ati jaartii yaati waan kan kee fudhattee deemti. Maa fudhattee illee hin jenne baga fudhatte. Amma keessi fudhachuu addati. Haaraan si jalaan tuqu wallahi si jalaan tuqaan. Inde rafuu bichaadha wallahi si jalaan waan na ukkubeefi bar. Ati amma maali adda qoy? Na jaalata? Na wajjin jiraachuu feeta? Kasin jedhe ni goota? Nin godha. Amantii fi uffata uffannaa? Bakka. Asuun ala argamu. Ish. Uffannaa fi amantii? Ani uffannaa bichaan irraa osoo jijjiirtee bakka. Akka qullaa deemu soyyaa? Ani akkana fedha bakka. Qullaa? Ani fedhu qaba. Ati ammallee jaartii yaa beekaa si dhiisne mi? Yoo natti deebitee na wajjin jiraachuu barbaadde? Amantii sirreessi uffannaa sirreessi. Manni keeti. Deebi. Bakka biraatti isin kireeffadhee isillee hawwiillee ni jiraattan rakkoon hin qabu. Garuu akkatti qullaa dhufteetiin akka nama jaalatullee ta'a akka nama faayidaa barbaadullee ta'a yookaan akka nama inaafillee ta'a bultii kennu nun jejjeeqin. Si galee gam? Kanaafuu yoo sirrooftee ni jiraadha keessa taate waan sin jedhe yoo waan waliin dubbanne san sirreessite qofa. Imaanillee sin dhoggin maaliif imaanis dura itti mi'an. Ayyuun sa'a barbaadeen deebi'uu dandeetti. Aniif sin addan baane hin hiine. Wanti irratti tollolle qullaa deemuu isiit irratti walitti dhabnee TikTok irratti qullaa gabbaatee rifeensa qullaa caffartee uffata qullaa deddeemtee caffartii sababaa sanaan itti aaree jennaan isillee meeshaa manaa fudhattee baate. Kanaan booda isillee si wajjin hin jiraadhu atis bira barbaadu fuudhii waliin jejjennee atis barbaadu heerumii karaa si dhiisee jedheen itti adda baane malee inni kaa addaan hin biintanne waliin hiikne jedhee isii itti mee isii amansiisee jira. Isillee ni beekti. Anjibbaa kan keen qabu. Wanti oomishni guutuu ni beeka waan darbe waan jidda barsiisu guutuu ni qabu. Ansin jibbu si jaaladha ammas. Atis na jaalatta. Yoo kan jaalattee na wajjin jiraachuu barbaadda. Yoo ijoollummaa si taphattee yoo kan namni si gorsee olii gasii oofe taate saniin shawwadamtee jirta. Kanaafuu yoo gara bultii kiyyaatti deebi'eetiin ni jiraadheette waan lamaan qofa sirreessi. Lammata rifeensa qullaa qaama qullaa hin deemu. Amantii kiyya olii gadi hin jijjiiru tokkichaan taa'ee yoo kajettu taate na wajjin jiraachuu hin dandeetta. Said. Anis amantii kiyyaan atis amantii keetiin jiraan. Hoo rifeensa kana jibbe ilaaluun barbaadu jette immoo hoo nyaata hojjedhu naxala uffadhina. Yeroo nyaata hojjettu naxala uffatta. Ayyoom san barbaade. Ansa siin jechaa jiru. Naxala waan uffattuuf yeroo nyaata hojjettu. Ani barbaadu sana. Yeroo nyaata hojjettu bar feestallee uffatu rakkoo hin qabu. Maal goota naxala bira? Maqaan ji'a tokkoof mana kanaan bahu Said. Wallahi maal gochuu? maqaan nokkubeera. Sirbuube. Rabbi isaa fayyisu. Amiin. Haakimsi keessa beeku.
Asuma na wajjin. Ishee kabiroo dhaqee si bira si geessa. La. Asuma keessa rafinaan jira. Nan fayyaan dhugaa rabbi asitti hodhee nan fayyaan. Maal jettaan? Araftu bakka. Araftuu? Ati gooma asii nama hundaa mara jettaan? Jarri barbaa isin jedhani? Taa isin hin jedhani? Ani hin jenne maal. Akkam jette? Maal jette? Yoo dhukkube yoo as raftee dhiise. Araftu ka ji'a takka aateettu. Ji'a takka. Yoo dhiise. Yoo as waan ulfoofte akkam gootaati? Yoo as ulfoofte. Maashaallah. Ji'a takka jedhaa suuta yeroo ati gabbaatee suuqaaf kushiinaa deemte yoo na tusseentu ulfoofte akkam taate? Yoo na dogongorsiiste. Haa ulfooftu? Akkasin goota? Ati akkasin goota agarra? Naani yeroo baay'een godhaan. Si jamar gaafa takka takka ta'e malee deeniin godhaan. Dhageettee bire? Gaafa takka takka. Deeliin godhu yeroo takka takka. Ani akkaatiin miidhamneef jedheeti malee barbaadeetti. Kanaafuu ulfaa odeemti na dogongorsiisuu deemtu tusseentu. Jechuun ati amma yoo isatti deebitee ulfaa ullee ofeeti. Guyyaa takka takka kan jettu kana dhaabite uffannaa keetii fi amantii keetii sirriitti deebiitii wajjin jiraadhaan rakkoo hin qabu. Jaartii isaati miti. Kanaafuu osoo barbaadiin olii gad deemtee booda osoo ulfooftee dhaltee illee ilmoon kee diqaalaas jalaataa waan ta'eef ati amantii takka qabaddu siraatan isa wajjin jiraadhuu jiraata. Akka mucaa yaman kan keessamu. Maali? Argitee waan ati addu isanii kan biraa. Ati bar gowwaa taate. Akka mucaa kan kee heemanii isaas hin jettisi. Argitee ati keerii adda bisaan sharri si yaadama. Kanaafuu hin taane. Hin dhageetta. Ayyu. Amma yoo ziddaa dhabde sa'a muraasa ciisi. Baay'ee takka filamaa miti sa'aatii muraasa ciisi. Garri mana keetti gali. Kiraa manallee fiixa keetti akka kaffaltuu dhabde nasii kafala. Rakkoon hin jiru. Mana keetti galuu hin danda'u. Kum dhibba qofa. Ji'a ja'a. Maali? Manni kiraa. Akkas kafaltaa? Hayyee. Sadaqiti. Sanaan siin kafalu. Atumaan ni kafalu. Waan gootu. Amma kaateetti gara mana keetti xiqqoo boqonnaa godhadhu. Yoo beeloftellee waan nyaattu kenniif. Nyaata si fidu. Haa nyaattu. Achi booda qajettee agaltu. Sharrii nurraa bultii kenna jeequu fi nu bira dhuftee sharrii adda addaa yaaduu nurraa dhaabe. Kana malee garuu waan biraas dhukkubuun yoo si dhukkubeetti madda ashan. Inni dhukkubu xiqqoo rafeetti yaada. Rafiiti gara mana keetti gali. Yoo dhimma isii wajjin qabaattu jinaasa himi. Nama ajaa'ibsiiste. Si jamar jechuudha. Ani dhageessaanti ji'a tokko as rafuu qaba. Ji'a tokko. Mana kiraan kafallee jaarsichi mana yoo birri sii kafalee hin deemta? Birri yoo kan ji'a tokko kum dhibba honaa kafale hin deemu. Dura eessaa fuutee karaa turte? Duraanii amma natti dabalan qaba. Amma natti dabalan. Akkoo akkasitti dabalan. Akkoo duraanuu akkamii kafaltaa jedhaa bara? Hin kafalaka. Fiffigee carraaqadhee dafqa kiyya xab godhadhee hojjedheeti ka. Koo yaatti si jamar nama takka mee paarlaamaan maal si godha si jamar? Maal zannaxee jiraachuu qaba. Idaa qaba akka nama galtaa miti. Birrii appaartaamatti adda kee galtee kafaltu san osoo qusattee osoo hin fayyadu. Maal idaa qaba jiru amma boru du'ee fi waan hin beekneef zanaa jedhee hin jiraadha. Kan ibsitu. Ishee. Maaneerii bareedaa tokko jira. Maaneeriin qabdu miti. Maaneerii? Amma kaatee birraa Sayid birrii kan ol kaa'ati akkaawuntii irra qabdu hin jiru sifan gurgura. Sifan gurgura. Bitadhu naan jetta? Meeqaan gurgurta garuu? Diimaan sun 55,000. Gurraachi sun immoo 45,000. Inni akkanatti dheeratu weeviin sun immoo 35,000. Miicame immoo miicee taaksii galchee ji'a sadii qofaan fayyadama. Guyyaa sadi? Xiqqishuudha bar wallaahi. Ittiin fayyadamne koo. Ji'a sadii mi? Bitadhu sadanuu bitadhu itti jijjiiramaa laal qaqqabaa jecha qunxaa kee uffattaa mana keessatti isa uffattee amaallalta. Sayid bergaaf maaneerii kaawwadhee mana keessatti miinii kaawwadhee mondol jedhu eeban na jaalata abeen na jaalata ana malee dubartiin biraatti mul'atu. Kum dhibba lama honjee'uun na erga hoo lukti kiyya mana kanaa baate dhiira biraa bira deemti jedhee fi'u jee na bira dhufa. Kanaafuu ani mana isa uffatte taanaan maqaa sumayyaa miti maqaa kiyyaa miti moonaalizaan osoo ufte kan si caaltu itti fakkaatu. Nama mallaqaati jette kana hundaa baasee hin bitu. Faradoon itti eenyu takka baay'ee qabdi. Dammuu ka'eessuma kiyyaa tokko fa'a gurraacha qaba inni dheeraa isaa tokkollee adiin jira adii dheeraa wayitii jira laal. Yaanis haga mallaqa kana hundaa Sayid irraa baasu isuma baasee irraa dhahee barbaada. Gowwaa si goosuu jechuun dhagaa goosuu jechuudha. Taas xallaa.